Hordoftoota bye bye. Ofumaatteen baddellee dantaa isiiti an. Adeeroo fi baabaan kiyya. Adeeroo fi baabaan kiyya. Haa barbaadanii. Rabbi haa dheereessuu. Rabbi haa dheereessuu. Mee sakkoo mucaa kana sii baaftee jarri kun nu jalaa hafaayii. Jarri waan takka hin fidan. Nu jalaa nafanii jarri. Maaliif isin jee beekta? Sii bakka tana fidee sii haadha ilmoo si rabbashuurraas fuudheetiin mana jijjiiree fi eegumsa gayaa akkuma isii hordofu jirutti isiin hordofu jirti. Talammadaati. Gurbaan kun dhukkubsaa ta'e ilmi namaa diifamni qilleensi gisee jijjiirame nama xaxarasuunis ni jirti. Garuu haa ta'u asiin jawaadeen waan ta'e waan takka ta'e jennaan walaa furmaatee walaa maammee walaa caalaa isaan hundinuu tokko hin baane. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu daawwattootaa fi hordoftoota keenya ilmaan Oromoo nageenyi keenya bakka jirtanitti qilleensarraan isin haa ga'u kan waaqeffataa kan islaamaa kan kiristaanaa hundi keessanuu akkasumatti egaa nutis barbaada furmaatee bakkan dhagee hin qabnu dubbii waa akka jennee miti duraan magaalaa irraa gisee baatee baadiyyuma dheeyti Arrammoo baadiyyaa ni deemne hin jirtu. Magaalatti illee deebisne magaalaa irraa illee baate. Walli amma biyya sadaffaa jijjiiraniif hin sa'a. Magaalaa kana keessa gaa barbaadan qofaa miti nama baay'ee barbaadaa jira. Barbaanne hin agarre. Kimiyaa mee asirratti salaamtaa gaafadhu. Dubbiin jajjabduu deemaa jira beektaa? Maal jettamee asirratti? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi daawwattoota keenya salaamtaan teenya kan egaa isin haa geessu isin hin jenna. Maaliin siin jenne beekta tokko bakka furmaateen niin deemaa hordoftoota kiyya ani viidiyoo tana booda viidiyoo isinii hin maruu taa'eetii jettee amma isaanis karaa tokkoon si barbaadu jiran nuti mataa keenya taatu isii barbaadu jirra nuti kun. Mee halliin teenya nuti maal godhuu qabnaa tanii siin jawan micaa tanaas haatimma dalagaa irraa niin dhufaa jechuu jirti dalagaa bultii jirtii beekisiin namoota riskii barbaaddata addaan deema riskii isaa barbaaddachuudhaaf. Isis dirqamaa oofe dalagaa tana jaalattee hin deemne dalagaadhaaf. Haati tun yoo kan muta'akkidaan dhuftu taate fuutee mana jijjiirtee haa haadha bira geessita. Mee halliin maali? Halliin jettu beektaa asirratti anamma Yoo ta'a akkana goone malee halliin bira haadha bira geessite malee. dubbiin teeti waan bareeda kaaftee Egaa. asirratti waa sadiitu narra wal qabe. Ayee. Sadeen narra wal qabe. Wanni hundi Maali hallii qabdi. jettee maali jettee yoo na gaafatte dhugaadha. Haadha biddeenaati furmaateen. Akkasuma Haa ta'u garuu haadha biddeenaa sana biraa eega fuune micoota nama dhiinni siituu la. Ni wayyooyte. Dhiinni siituu. Ni bareeddee Xiqqisha wayyaa'e. wayyooyte wallaahi micaa. Garuu ammoo wanni sadeen narra wal qabe kun tokko hayyadaa haadha biddeenaa biraa baasee si biraan fidi. Dhugaa keeti. Talammadaati fuudhee haadha bira yoon geesse bakka sadiitti akka addaan ciramu ni beektaa? Hijiramte hijiramte. Maaliifi abbaan akka kaanittu jaartii isaa ta duraati achi yoo dhufe walitti dubbachuun isaanii hin oolu. Haa ta'u. Dhageessee maaliif waan kana jaa beektaa? Namni duraan wal beeku wal wallaalcha hin qabu. Hin qabu wal wallaalcha wal beeka xabiyaa Wal waliitis. beeka. Kanaafuu karaa saniin bultiin isaa ta amma keessa jiru tana nutuu gartee sila jibbinsa fi qabnu tana. Tan utuu ni diiguu diigama. feenu tun. Daranuu haadhatee bira dhayxee dhufteettiin akka tasaa yoo nu harkaa fuudhan nullee ni miidhan micoo tanallee ni miidhan. Micaatan eenyu namni miidhu ni beektaa tokkoffaan furmaateen irraa shakkuun jiraniis. Talammadaan Deebitee miitii maal gootaa achi haadhatee bira dhayxee juwaadeedhaa kan geereetii harka dhiisu hin jiru beeka ilmoo tana. Ilmoo tiisi bira hin teessuu jaa. Ta sadaffaati atii tun haadha ilmooti. Ilmoon tuni dhugaa tun irra guddoo. Hidaayaan teetis ijoollee nama eegu feeti. Dhugaa keeti. Keekiyyaan akkasi. Akkasumaa dhugaati. Kanaafuu waa afur wajjin naanneessuun sittiis ni jabaata intala dhalaati kophee jirta. Tokko oduna jabaachuu hin ta'in dubbiin teeti. Amma maal goona beektaa asirratti barbaanni jabaa beekta. Zakkoo dachii samii dachii tana guutuura nu barbaadu jiran. Dheengadda amma ani ganda guyyaa isiin jawaadee nu bira jiru san bakka jawaadeen itti mul'ate san Idaayama taate wayi. Maali? Bakka Yaa jawaadeen nurra deema. bakka jawaadeen itti mul'ate san guutuu miilaan dhayxu. Miilaan deeyte Takka jee. Bakki irraa haftee Kan ammadaati ani gaafa san ani karoorri kiyya beeki akkumaan duraan jee yeroon Finfinnee deemuu deemu tilmaamni kiyya Harare. Dhugaa kee. Maaliifi as keessa namni wal madaaluunis ni jira. Isiin amma karoorri isii karoorri inni an qabu sani haa xiqqaatu isiin galle. Hin galle. Ni beektaa? Hin galle. Faalluma keenya deemaa jirti. Garuu sila akka karoora isaatti an zakkoo dura kan hin ajjeesu jawaadeedhaa jetti. Ta duraati jawaadeen dhukkubsataa jira. Carqi san fidee. Dhukkubsataa jira. Dhukkubsachuu Agartee? Dhugaa dhukkubsachuu jira. Ta lammadaati gurbaan kun dhukkubsate ilmi namaa diifamni qilleensi gisee jijjiirame nama xaxarasuunis ni jirti. Garuu haa ta'u asiin jawaadeen waan ta'e waan takka ta'e jennaan walaa furmaatee walaa maammee walaa caalaa isaan hundinuu tokko hin baane. Tokko hin baane. Siyaasa. Maaliif waan kana jaa? Jawaadeen irra haa xiqqaatu. Warra naddaatee fi ka furmaate daate gidduu diina baay'ee horate. Dhugaa keeti. Garuu diina baay'ee horate kana ani garaan akkana hin dandeenye. Ani takkaa jawaadeen kophatti miidhaa jee karooran baafadhe. Baafachuuf illee hin ta'u. Yaanne takkaati illee. Takkaatti hin yaanne. Tana hin yaanne. Garuu asirratti furmaatees haa ta'u maammee soddaa abdii sana caalaas haa ta'u abbuma fadhe warra furmaatee dawatee kana daatee jawaadee miidhuudhaaf karoora qabulleen yaa weeylakum. Ani Dhaamsi kun haadha koo fi dhugaa Haadha koo jecha koo fi. bakka yaada bareeda jara lameen kanaa dhaabte. Kanarratti- Fakkaataa ta'ee Bilise, si miidhaa beekee si Bilise, hojii jiraata. Filannoo siitiin godha. Ta duraati biliseen irra nama guddaa wallaahi dhugaa sii maame maammee fi caalaa fi warreen jawaada jala fiigan san furmaata jala fiigan san Ni gurgurti wallaahi ilmaan san wallaahi haadatti hiikiteeti magaalaa geessee Wallaahi gurgurti ficaasa. Bilise, Dhagee immoo waan na adeeroo. waan na yaaddeessi jiruun si hima. Asitti ani magaalaa kana keessa deemee ayyadaa biddeenaa sana akkaan itti barbaadaa ture agarteemi si biraan deemee midhaan gadda mee maal jettaan Sa huccuu hamaa sin fidin kusii akkuma mana geessite guyyaa sana. Huccuusii jaayisa godheetiifin Mana jirti. mana qopheesseefi jiru. Waan haaraan isa dhufee beekarra. Tolchite. Garaa Egaa si dawwalee arraan tana dhufee odoon mana kee gadi hin taa'in bilisee fuudhee yoon baheen ilaa hanqaarraan tanaati qorii takka wajji nyaachuu jirtanii Dhugaa kaati. hin toltu. Hin toltu dhage kaan. Saniifin maaliifi barbaanni akka tasaa akkatti oolla beeyna malee akkatti bullu hin beeynu. Akkatti bullu rabbii beeka. Eeyse Dhage. wanni niin hafarsaas firiis isaan hunda dhiisee wanni niin kophatti siin mari'achuun na feesiseef Dirqama taatee bara. Dirqama. Dirqama lubbuu ijoollee daa'ima tanaa akka isaan hin fuune eegufe. Amma maali sodaa jiranii beektaa? Furmaateen nama micaa tana fuudhee micaa tana bichi irratti oruun bakkaan hin jiru atii na bira hin jirre na dhuftee beeki. Ijoollee tiyya narraa fuuti tee bira kuttee. Micaa tana bira kutteeti tiyyaa fuutee kuttiinii maaliif nama isii jala deemuutu nama jaarrattee deemu jirti. Furmaatee ila amma juwaadee kan dhukkubu jiru sun maal taatee jettee ol garagalee hin laalle. Ila amma bakka isiin jirtu hin beekan deemteetuma naa fi ati barbaadu jirti. Maaliif barbaadu jirti? Micaa tana fuudhuuf. Micaa tana fuunaan ijoollee caalaa nagayaan na harka dhiiftee deemti. Barra Hin dhiifteen deemti maal beektaa? furmaateen. Maal beektaa? Tana tana sodaachisu Rahaan jirti. xiqqoon qabdu beektaa? Dhugaa keeti. Rahaan xiqqoon qabdu rahaa duraan barte san yoo bishaan danfisuu deemte bilisee bishaan sana irra kaa'i. Yoo qoraan guuruu deemte bilisee qoraan san fidi. Yoo bishaan fiduu deemte bilisee. Harka kana hunda gubde isii haa gubu ilmoo Gugudee akkas xiqqaa goote. abootun namatti eebbaa. Maaltu manaa isii baase beektaa? Ajaa'iba natti taatu dubbiin Maaltu manaa isii baase beektaa? Wanni sababa guddaa isii ta'e Aara sana. bilisee duraan irratti gartee ba'aa buufatte san Irratti dhaabuu dagattee taakka qalbii jee. takkaan tana Taakka gaa. jee. Wayi. Jawaadeen duraan beheete achiin alatti hafeettee inni karoo isiin karoora baafatte. Jawaadeen itti galuu. Jawaadeen mana galee mana Lama. keessatti hin jiru. Taan zakkoon irraa fuudhe tana bira jirtu tunis dhukkubsattee asiin kutteessee karoorii isiin baafatte karaa fashalte. Hin fashalle sanii isii ala baase. Talammadaati Ol daana bira. Maal Sanii beektaa? isii ala baase malee wanni takka Maal sanii isii ala beektaa? baase hin jirtu. Maal beektaa? Isii waa lamaan milkaa'uu fi dhabe. Wanni takkittiin milkaa'uu fi dhabdee jawaadeen hanqala bira jiru san eegumsa gayaa. Rabbii kiyyaan na harka eeggomsa gayaa akka jawaadeen asiinumaan taane maaliifi isiinis fuula ilmaan Oromoo duratti dubbachuu jirti. Anis kaniin duratti dubbadhu fuula ilmaan Oromooti. Wajji dhalootaatu wajji gangalootaa wajji dhaloota caale malee wajji dhaloonni hanqabu yoo ture yoo addaan anaaf jawaadii addaan hambisuu hin danda'u. Dhugaa keeti. Yoo narra waatee kan ol qabee na qaqqabu isa. Juwaadeedha. Garuu ammoo Furmaata illee waan fiduu dandeessu hin qabdu. Sani himiyaa teenya asirratti dhuguma akkuma siin jee wajji gangalootaatu wajji dhaloota keenya caale. Akkasuma dhugaati. Kana keessatti maaliin si dhaamuu deema beektaa? Bilisee fuudhee haadha bira geesseetiis hinaaffaa biraan fidu. Duba sakkoo hinaaffaa biraan fidini. Maali? Haadha tanaan akkami waliin garsiifnee ilmoo. Haatini si dalaga jirti. Amma bar jimma taate galuun ooluu Ani jettee. magaalaa tana keessa alhamdulillaahi mana 100 hin qabu. Ayyee. Rabbiif galannee haa ta'u ilma namaatiin. Alhamdulillah. Maaliif sodaa namaatiif odoo hin ta'in amala jeedallootiin qabu. Jeedalloon asiin seentee asiin baatii beekti. Akkasuma dhugaati booda 100. Guyyaa dheengadda mana caalaa deeme san kan inni qulfii 99n cufatee jiru qaa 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 gooneeti seenne. Itti xiqqaate wallaahi. Akkam goote guyyaa kana tuulaan qollofne Mee sakkoo mucaa kana sii baaftee jarri kun nu jalaa hafaayii. Jarri waan takkan fidan. Nu jalaa nafanii jarri. Maaliif isin jee beektaa? Si bakka tana fidee si haadha ilmoo si rabbashuurraas fuudheetiin mana jijjiiree fi eegumsa gayaa akkuma isii hordofu jirutti isiin hordofu jirti beekta. Si hordofu jirtii mi amma amma inumaa miila haaree daddabalattee jirti. Tanaa siin jechu jira kaa bar Tana fuutee tiyyaa'uun harkatti hin dhiisuu namni isii jala deemu an kophaatti anaa kophaa tiyyaa atii waqta achiis na bira hin jirretti namni isii hojii deemu sun ijoollee caalaa tanaa'uun harkatti hin dhiisanii ijoolleen ta caalaa Maali beektaa? fuutii furmaateen maaliif hijaanaa qabdurraa fuutii. Maaliif beektaa? Jecha tokko jira ka jarri itti fayyadamu tokko. Maal jedhan Sagalee beektaa? fi jaawaa. A'aa. Sagalee fi jaa 10 maa meeqa nani bara? Amma meeqa waa harkatanii? Mee 9 maa keessa jiru? 10 maa keessa 11 silaa jaanii? Kudha takkittiin kutaalee Oromiyaati. Waan maanaa qabnetti kannanii. 11 silaa taate kutaalee Oromiyaati. Hashaagullitti godhatanii. Sagalfaa, kudhanfaa. Waan maanaa hin qabne waan xarafaatticha kannan isa. Amma an 9 fi 10 araddaa teenya sani. Waa lakkoofsa Araddaa duwwaa takkaa duwwaa lamaa ilaa hanga 10 jirti araddaan teenya. Maanaan qabduu beekanitti Kana keessatti 9 fi 6 fi 10 maammee naa shawwadanii nuun hin shawwadanii garuu an dhaammannoo wanni si dhaammachuu barbaadu akka waan biraan na duraan fudhanne bilisee akka ilmoo teetitti akka laalu jirtu niin beeka. Sakkoo kanyaan bakka itti geessitu hundi sii naaf taate bakka feete geessitu ani mafsuuta maaliif waan hin laaluus danda'u waan sa'aan fadhetti yoon si bilbilee sakkoo mucaa laaluu fadha siin jeessa akka atiin koottu naan jettuus niin beeka. Sani asirratti Kanaafin sodaa takka irraa hin qabne. Bilisee arraan booda yaane huccuu teessatti mana sanittiin jaayiza godhee jira. Hordoftoota keenyaan nagayatti furmaata yoo baddees adeeroo kiyyaa fi baabaan kiyya ni jiranii isin yoo feete haa deemtuu jee oljii. Hordoftoota bye bye. Ofumaateen baddellee dantaa isii jaan. Adeeroo fi baabaan kiyya. Adeeroo fi baabaan kiyya. Haa barbaadanii. Rabbi haa dheereessuu. Rabbi haa dheereessuu. Furmaate bakka takka hin dheeytu an siin barbaadu jira atis na barbaadi garuu bilisee arguun kee hin jiru nu gahetti.